Hanga nama kiyyaa akkam jirtan isin? Fayyuma qabdanii xiqqaa guddaan keessan? Yaa boo dubbadhaa kamee maaliif callistan? Beekaa jirtu ammoo amalaa fi qabdan. Waa'ee ani dhufeef barsiisaa beeytanii akkanatti nus tanqaaxaa asaastanii. Ammica yoo xiqqoo laaltanii galtanii gaafii takkaan qaba naafni deebistanii jaalala dhugaadhaa takkaa agartanii takkaatu nagarriisamaaf hajubdani. Waa'een isinii maamii as na caqasa jaaladhee hin beeku jaalatamuu malee warreen na jaalatan takkaa itti namille jaalatti dhugaadhaa waaqa jirtu seen eeguu koflaatabaa takka hin yaadin kan lubbuu dubbatu sitti qoosuu malee tanumaa sanatti umriin tuulu haati. Booji'amee bareeda dhugaa ifna harkachiisee tajaajila dhugaa. Booji'amee bareeda dhugaa ifna harkachiisee tajaajila dhugaa. Jaalala tantee maayilaa ibsu ni isa jo'oos yaadni dandeessu osoo si tahee waa sitti noobsu osoo si tahee waa sitti noobsu. Gaaf tokko ganama hirribumaa ka'een ajaja harmeedhaa guutuudhaa qophaa'ee baajaaji yaabbadheetiin hospitaala geesse. Ani fayyaan qabaa namaatu haa ta'e hospitaala sanuu hawwaa takka hin neen mooraa ol seeneetiin lallaalutti seene. Nam tokko hin beeku mooraan naaf haare'a karaan gurun beeku jechiin naa marmara. Laaboraatoorii jira xarafa karaarra dhaqeetiin dhaabbadhe fuuluma san dura. Kursii takkaa jira guddinni waan biraa dhaqeetiin gattaa'e kursuma namaarra. Yaalamtootni hedduun nama gaddisiifti. Dhiiraa fi dhalaanis ciistee alaanalti. Lubbuun achi deemiif irraa gali jetti. Osootiin lallaaluu yaalamtoota achi ijji toorra buute daguu halaalatti to'anneen dawattee naan sudaan ollattee garaan kos rifatee ijji too boochitee ijji too inumaa lafa laalu jette harkisni qabadha jechuun na gaafate dameen qaama kiyyaa hundinuu waywaate. Jaalalti balaa meelaan jedhini naa ibsi fedhii tantee jalliftee na yaachisini gaachana hiyyaa ansi waldhabnaa yommuu argatu fayyaa gaachana hiyyaa ansi waldhabnaa yommuu argatu fayyaa. Sammuun tooyaa lubbuu meetaa hinaan jette tan duriitii mitiisaa har'a akkam taate eenyus isa kaalee lafa si darbate mataan koo deebisee ofiin of gaafate samaaluma taatee maaltu si harkate daqiiquma takka maraachuudhaaf haate wayyaa nafseetii yamee maaluma taate ilmuma namaatiif huccuu darbu waate walleenni tuqamtee maleekaadha seete. Dhaga'i sammuu too ajaa'iba tuni kun gurbaan namaa mi maleekuma san maleekaa fakkiidhaa maaltu irraa maqan halaalaa na hoose kasaa bareennini dhaabaaf deemisa isaa waliin gaafatan funyaansaa qalamaa ejjisaa darani burtukaana bilchoo fakkiin mallasanii baruu waas hin jiru silaa du'eeni narra qaluu baattan hin jiraaddu ani. Ani du'uun harkeetoo jiruun isaani suutoo yaa lubbuutu natti hin jarjarin jetteen na gorsatte bartiyya nafseen. Obseetiin eeggadde hanga as ga'anii kophaasatii miti nam lama isaan uffata adiidha ofirraa qabanii dhufeetiin alaalee ija isaa namaani. Anafuu wallaalle inni alaallaan dhufeeti gattaa'e kursii na cinaan. Aaddee too maal taate maaltu si harkate je'een na gaafate inni na arifate imimmaan gayyaa uumallaallee xiyyaaraan harkaan taawwate. Eessaas si dhukkuba je'een na gaafate ogeessa fayyaati. Onneen na dhukkubaan je'een inumaatu irra hirkadheeti. Ogeessa qofaami bar hayyuu namaati. Ijarraa na beeke waa hinan ta'e. Yeroof na seeqeetiifitti na qabeeti. Haasa'uu jalqabne waan nutti fakkaate. Waa'ee jiruu tiyyaa keessa na gaafate. Oromummaa keenya eega wal qoranne waa'ee aadaa keenyaa xiqqoo walii himne. Aadaa boonsaa qabnu wal yaadachiifannee eega waa hundaafuu sirriitti hubanne akka wal agarru beellama kaayyannee. Harka isaa lamaaniin mallaa osoo dhungatee garaa koo fayyisee ka'ee firraa kute. Halkan san guututti hojjetoo yoom raftee? Inuu san qofaa mi'ammaa itti fuftee guyyaan isaa harka san irraa eegaltee hirriibaa na kaastee ala na teessiste. Jaalalti dhugaadhaa kunoo natti dhufte. Hirribni nu wayyaa nyaata na dhorkite. Maraatuma malee tun jaalalaa miti. Eenyuttiin himadhaanaa of godheeti. Halkanii fi guyyaa osumaan boo'uuti. Kunoo yaaboo dhufe guyyaan beellamaati. Inni ni dubbata akka fadhiisaatti ani nuu daranii caalattiin ibsaati. Tan harkaana qabdi isaas harkaa qabdi hoggaa natti himu dubbii wal fakkaatti. Waan na jaalatu mi barboonaa namaati. Ogeessa fayyaadhaa hayyuu Oromooti. Leenca ilma mootii dargaggoo biyyaati. Hoogganaa miidhagaa boonaa machaaraati. Soba ittiin beeku bareega dhugaati. Garuu abdii dhabde lubbuun na wayii waasti. Doonii jaalalaa walakkaa bu'ee roora eegaran si jala boohee nin fayya osoo dhimmi koo ta'ee sirkannaan fedhiin galma na ga'ee. Dhugaan si jaalataa jetteeti hiraatti. Akka soban jenne soba ittiin beekuuti. Lubbuun tootuun immoo inuu sabaasaati. Wanni itti boontuuf garii dargaggootti tana quba qabdii funyaan dhaabdee deemti. Achirraa eegalte jaalalti dhugaatti harka wal qabannee waliin tarkaanfannee kanneen armaan gadii walitti himanne. Hidhii jirtu biraa mallaan dhungatanii dhugaa jirtu biraa soban dubbatanii mi'as na milladhu maaliin si fakkaadha bar silaanaaf beeyte an siif hin maraadha tanaafin qalbiidhaan si bira baqadha an akkanaan jaa ati hokkom jetta. Booji'amee bareeda dhugaa ifna harkachiisii tajaajila dhugaa. Booji'amee bareeda dhugaa ifna harkachiisii tajaajila dhugaa. Tiruufoonii miti dhiigaatu itite tun jaalalaa miti onneetu na cite. Hawwiin koo si harkee si wajjin gammadu abjuudhaan si harkee kan itti gammadu sumaaniin miidhame wayani yaabadu dhugumaan si himaa si malee hin barbaadu. Bareedduu tooboontuu loosha akkami gira si maleeniin du'aa yaa nadhii walala an sumaan jaaladha yaa boona arifadhu yaa jaalallee tiyya anuma abdadhu atilleen dhugumaan qalbiin na jaaladhu ana malee laaluu ofirraa dagadhu onnee qulqulluudhaan anuma jaaladhu an si maleen qabu hogguu na yaadadhu yaada koo xumuree qabaattu himadhu. Booji'amee bareeda dhugaa ifna harkachiisii tajaajila dhugaa. Booji'amee bareeda dhugaa ifna harkachiisii tajaajila dhugaa. Fuula kee ol ilaalee natti calaqqeessa bareedina kan kee onnee dadarkeessa naaf quba qabaadhu ati naaf ogeessa ulfina hawwii kee qalbiirra na keessa harkaa yeroo takkaa garaa na balleessa jaalalli kee hamtuun kaasee na teessisa haalaaf amala kee kennaa rabbii keessa jechoota mi'aawaa qalbii too rakkisa jiruuf jireenyi koo onnee tantee keessa yaadni kee gabbaasee yaada na teessisa eega waliin kaane rabbiin nu milkeessa. Xaaliyaaniyaas abbaatu ifaarsa tan isaa dubbadhee wahiin tiyya dhiisa. Barreessituun xalayaa sabboontuu sabaati tan nama sodaanne eega kaaliqaati. Sanyii filatamtuu sanyii mootiidhaati. Bashaasha intalaa madda gammachuuti. Dhugumaan si himaa dubra garii caalti. Booji'amee bareeda dhugaa ifna harkachiisii tajaajila dhugaa. Booji'amee bareeda dhugaa ifna harkachiisii tajaajila dhugaa. Qopheessaan walaloo nuti nama lamaati. Anasi jaaniin leenca Oromooti. Samiiraa jedhamti abbaa feeta jaalti. Dhaabi qoosaa keetii deem karoo hojii. Kan itti barreeffamte Muddee 4tti. Bara 2003 mataa irratti.